Maaloo araaramaa. Garaagarummaaf waldhabbii jidduu fooniif firaa haasa'aan furuudhaaf mariin eegaleera. Oduu jettu dhageennee hedduu gammanneerra. Oduu simbirtuu dhagahuuf gurra keenya qeensinee isin eegaa jirra. Maaloo araaramaa saba koo baraaraa. Waldhabbii keessaniin garaan nu gubatee nu finiinaa jira. Walii galtan jennee obsaaf abdii guutuun isin eegaa jirra. Maaloo araaramaa fayyisaa garaa. Kan hubatuu qabu Oromoon sabni koo jireenya keessatti yeroo tokko tokko qaamuma kennatu ufumaa wal dhahee walitti ta'a rakkoo. Eeyyan ajaa'iba yeroo tokko tokko miillummaan lamaan ta'e deemsa wal dhoorgiti ufii wal sakaaltee yeroo garii immoo gaaf dubbiin hammaatte boollatti sigatti mucucaattee kuftee ufii isiitiifis caccabdee meelattee qaama kaanis miiti akka hin taane taate. Eeyyan yeroo tokko tokko raajis si mudata harkis dogongoree harka kaan rukuta ilkaanuma keetiin arraba ciniintee baay'ee uf dhiigsita. Miilli kan kee lamaan yeroo wal sakaaltu arrabni kan keetis ilkaanuma keetiin yeroo ciniinnamtu gaafa harki kan kee tasa dogongoree isa kaan rukutu dogongore yerootiin danuus dhukkubsattu luka si sakaalte maaf na sakaalte jettee ofirratti hin tumtu ilkaan si ciniines dhooftee caccabsitee afaanii gad fuutee badhetti hin gattu harka isa si dhahees maaf na dhoofte jettee deebiftee hin dhooftu. Osomaa meelattu osoo dhukkubsattu obsaan dabarsita miidhaa hunda saatu hunduu qaama keeti kan siif dhukkubsatu wanta uumametti hanga feetes aartu lammata of miitee miidhama kee yaaltu. Qaamni kee foon keeti hin fagaatu sirraa dursee si kuffisus ta'ee akka carraa boodas isumatu ol si qabuuf jira. Harkuma si dhaheetu caba kan kee yaaluuf huccuu sitti maraa lukuma si kuffisetu deebi'ee dhaabbatee if utuba dirra. Si waliin dhibamee si waliin gatantaraa hirkoo keessiif ta'ee miidhaa dabalataa hunda si baraaraa malee qaama koo miidheetiin hedduu mafachiiseera jedhee garaa muree abdiin kutu sirraa. Walumatti bu'aa walumatti aaraa irra waliif dabraa buusaatiin araara hanga lubbuun jirtu hunduu waliin tura ni beeka akka abad hin teenne wal bira. Yeroo walitti buunus tokko qaamni keenna yoo inni miidhame nutis ni miidhamna akkamitti dogongora yerootiif obsa waliif dhabna dogongora xinnoof qaama keenna murree maaliif daaraa goona. Gaafiin koo jalqabaa kan deebii eeggatu waliigaltaniitiin aaga nu dhageessiftu moo akkuma gaaf duraa osoo waliin galin gargar bittinnooftu. Diinaaf firaa miti kan walin roorrisu gamanaa gamasii kan walin dhukaasu inni wal madeessu inni wal ajjeesu lachuu foon kan kooti kan dhiiga wal jiisu isa kam deeggaree isa kam haa dhiisu. Rasaasa obboleessaatiin yommuu kufu koodeen gara goru dhabee malli natti badee. Hanga feene xaarree hanga feenes fiignu lubbuu dura baate deebisuu hin dandeenyu maaloo araaramaa isa ammaan boodaa du'a haa oolchinu maaloo araaramaa gaaga'ama lammiif furmaata haa laannu. Dhiiga horiitii miti haa jigu dhiigni koo yoo kan isin araarsu ani qalamuun koo osoo lubbuudhaan jiru lama ta'uun qabu Oromoo sabni koo anatu aarsaa ta'a haa baatu lubbuun koo. Ana naqalaatii isin araaramaa isiniin jedhee ture manguddoo fi hayyuun Oromootaa obbo Hayilee Gabree maaltu kana hunda isinitti ulfaatee araara deddanree. Ilmaan haadha tokkoo maalumaaf wal miitu maaliif kana hunda walitti jabaattu maaliif wal rakkiftanii imimmaan wal boochiftu maaliif wal waraantanii dhiiga wal jiisi. Haadha du'aa miti kufaatiin ilmasii hedduu rifachiiftee kuttu mar'umaansii galgalaa ganama boochisuun hin taatu maaloo araaramaa harmeen haa boqatu. Sabni koo qomoon koo kan waaqni bareechee keessaa fi ala isaas akka gaarii tolchee kan sirna gadaa uumee addunyaaf gumaachee isa guddifachaan alagaa firoomsu mana isaatti galchee kan sona namoomaaf sirna walqixxummaa durseetiin hubate hunda ilma namaa saba koo biratti ilmi namaa hunduu qixa kabajamaa. Kan orma fagootuu maqaatti moggaasee firummaa isaa cimsee walitti boloomsee akka tiruu isaatti hunda wal qixxeessee jaalalaan hammatee naatoodhaan guddisee kabajaa namoomaa hunda gonfachiisee qabeenya qofaa miti lafa isaas dhaalchisee ilma gudeedaa fi isa guddisaatis wal qixxaasisee madaala namoomaa addunyaa barsiise. Maaltu maal ta'eetiin dachee nu dhiphisee ilmaan haadha tokko walitti diinomsee bu'aa wal waraannee akka dhufu feenu bilisummaan sabaa kan arguu barbaannu nuti ilmaan abbaa gadaa sirnaaf duudhaa qabnu osoo hin dhabamin lubbuun nama danuu waliin mari'annee milkeessuu hin dandeenyu. Eeyyen koottu dhufe jennee rakkoo hunda kaafnee akka aadaa keenyatti safuuf seera eegnee osoo wal hubannee gurra waliif laanne galma abbaa gadaatti teennee mari'annee hunda rakkoo keenyaa furmaata itti laannee ni milkoofna turre osoo dhiigni hin jigne. Dhugumaan lamaan keessaniyyuu yoo sabaaf qabsooftan yoo jijjiirama sabaatiif keessotti dhamaatan du'aatii qeerroo fi deessee haadha biyyaa nurraa hambisaatii nuuf labsaa nagaya. Waldhabbii keessaniin jireenyaa fi jiruu Hedduu gaaga'ame, tasgabbiin hin jiru. Waldhaba keessaniin banamee fi karaan nama jabaa miti, diinni humna hin qabnes nu dhahuuf tirtira. Lola dhuma hin qabne yaboo nurraa dhiisaa, hunda rakkoo jiruu mariidha furtuunsaa, mee waliif galaatii aaga nu dhageessisaa, baanee ala jirraa manan nu deebisaa, kan nagaha barbaadu hunda gammachiisaa, tokkummaaf gamtaadhaan biyya nuuf guddisaa.